galatoomi artisti kabajamaa afta mulum naaf dabarsullee baattu sagalee qiyyeessarra olchullee baattu nama hedduutu jira haa qabsoo bilisummaa oromoo tanatti qoosu itti taphatu qabsoo tana qeessa takka qabsoon tuni samiitee hin beekne jechuudha waa takkaan sigale akkasii jira qabsoo tana qoqqoosu. Yaani numa dhagee malee qar tokko miidhaa isa rampinne kanaaf nama akka qiyyaa xaadhaa baasaa abbalee jenna itti dhabeeyana hedduu nanaasisa ogguu namni jamatti godhuma lafa baaqiyyaa dhadhaqee jiraachuu dadhabeen biyya namaa keessa deemu jira baaqiyyaa haalatti yaabbanii ol kiyyaan itti dhabe gammaatti takka mana tokko godhadhe ol seenee manni kun qaabaluuf jedhanii rafee ka'een beeku laachifadhe fakkattummaa biyya nama haala deemu jiru silaa hoogganoota beektoota qabaanne akkanatti hiriyaan hoogganoota keenyaa ittiin taphattu hanuma tokko hunda jechuudha. Mootummaa biyyaa kamnu joortuun biyya mbaatani mootummaa beekaa kamnu waan laalaa dambitamne laammi Oromoo wankaawo. Kakaase keessa koo hawwii bakka gahachuu tokkummaan bar dirqama innis barbaadu miti moortee bachoo na dhuma innis barbaadu miti moortee bachoo na dhuma.